Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtoota fi hordoftoota Mirqaansaa Show, ashama harka fuunee. Hordoftoonni amantii biraa, viidiyoo biraa qabadhee deebi'eetiin jira. Viidiyoo kana jalqabuun duratti warri chaanaala kanaaf haaraa taatan subscribe godhaan isinin jaa. Warri subscribe duraan godhan jiru like, share godhuudhaan na jajjabeessan isinin jaa. Kabajamtoota fi hordoftoota kiyya, arraan tana maal qabattee nu dhufte jechuun keessan nafu Najjaashii fi Ahmad Abdii sheeka isaanii yookiin sheexaana isaanii hin himnu jechuudhaan hedduu itti tumamne, ittuma duuna malee jechaa turanii. Isaanis hanga yookaa an du'uus ati duutuus sheennee dalagataa maaliif wal baafna jechuudhaan jarri durumaanuu waadaa walii galee jiru jira fakkaata. Akkasumatti itti ciniinnatanii ammaan tana murtiin dhumaa seeratti kennamanii jiran jechuudha. Akka seerri isaan gaafatu ammaan tana kan hafe Khadiir Baarfaa biratti argamaa isiniin garsiisaa, sheekaa fi awwal kan hafe saniis jechuudhaan dubbate jechuudha. Jarri kun hanga lubbuun teenya baatutti lubbuun numaahuu hin baafnu jechuudhaan dalagaa sheekaa yookiin dalagaa sheekaa duraan balleessinu, yoo nuti duune isheen haa nyaatu, silaa ati duutes an dalagadhee bikka silaa rahaadhaan nageessite jechaan ture duraan bikka ta'aniituma nyaatanii jechuu. Amma gurbaan Khadiir silaa amma dhufe kuni gaafuma silaa qaban sanuu arraan tana ni qamaanaa koottuu nu gallakkisanii jiranii, makiinaa nu godhanii iddoo bashannanaa jiran, hay gammadee dubbiin dalee deeniiti itti dhufe jechuu. Haala saniin qabame, ammaan tana isaan bira jira. Inni duraan har'anumaan qamaa, har'a gammadiitumaan qamaa jechuudhaan qamaatii isaatiif hedduu tolfatee dhufe. Dubbiin qamaatiidha waan jirtu kunoo qabamee jira. Amma sheeka saniis itti himeetiin jira, gammachumaan itti himee hayyuu malee sheekaan duraa maqee jechuun karaarra jechuu dhabuun mala sheenii yoo karaarraa baafate yoo jaa sheekan nu geessite jennaan, awwal isiniin garsiisaa, sheekaa ammoo yoo baafatee hoo yoo deeme yoo jaabii keessa jiru sanii sheekaas baasuu qaba. Sheekni sanis haa bahu. Isaan hundinuu tokko tokkoon qabamanituma seeraaf akka dhiyaatan. Isaan numaa baarii fi bal'oonis waan bareeda dalagan. Seeraa san geessuun san bareedaadha, hedduu takka bareeda. Maaliif akkanatti seera dhiyeessuu irra wayya malee mana bira keessee bakka jechoonni isaan dubbatanii fi kunfaan si aarsee miidhaa isaan irra fiddee yookiin harka si balleessuudhaan mala waan ta'eef, isaanis waan gaariidha godhana. Seera saniif dhiyeessuun isaanii waan bareedaadha. Waan bareedaadha hojjetanii jechuudha. Silaa akkasuma manatti inni qixaana jaanii manatti namni harka isaanii bada yookiin isaan kana waa ta'a. Jarri kunis jaruma ittuma duuna malee hin baafnu, sheeka kanaas dalagaa sheekaa ilaa hin balleessinu. Sheekni haa ittiin nyaatu jechaanii kaayyoo akkasii qaba waan ta'eef seera dhiyeessuun barbaachisaadha. Kanallee akkasumatti yoo baase baasee baasuu baata seeruma dhiyeessanii seerri isaan waliin qabee akka dhiyeessu akkasii godhuu qabanii isin jaa. Kabajamtoota fi hordoftoota kiyya, hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu.